Maasha Allah, ሴትዮ harrafata jechuu jirti. Ay wallahi, rakkinni koo rakkina ilma namaa kana qaqqabee nama fokkisa. Namni gaafa uffatee, gaafa dhiqatee dibate akkana bareeda jechuu. Maasha Allah, wallahi Rabbi warra bira dhaabbatee jazaa kafaluuf, isiillee nama bakka gaarii takka gahee Rabbi nu haa agarsiisu insha Allah. Maasha Allah, wallahi ani hedduu gammadeefi wallahi. Rabbi Rabbi. Wallaahi. Wallahi isin jedheera. Fatitti siimaa isin jedhee ture, yoo hin dagatte malee, fatitti siimaa isin jedhee ture. Abdiif hojii yoo jirtan. Abdii jirullee. Ee, fotoo isin kaan turre, gaafa fotoo jalqaba gadhiiftanii akkas jedhee ture. Arabaa si'acha ifaa baatirii fidadheen dhufe wannaati. Okay. Ahaa, guyyaa uffata arsiitiin kaane san. Ee, bakka yaadatteerta amma. Ahaa, si beeke, nagayaami. Ammaa si beeke. Fayyaa. Amma Jirta yaadatteerta. jajabaata. Eewwaa. Bareedduudha. Asuma jirtaa miti? Asuma jirtaami? Asumaan jira. Ee, asumaan jira. Boruu wal garraa yoo Rabbi jedhe bakka. Inshaallah. Inshaallah Rabbi. Inshaallah, inshaallah, Rabbi nagayaan nu haa bulchu. Wannaati hin tolu akkam. Aboo. Nama ifaan jedha bakka. Siistama keetti dibbani viidiyoo. Oh, lubbo. Oh, dhageessu nas ba'e. Qaarii namaan dhageessu. Takkitti hin dubbattu. Lubbayya dubbachuu jira bara. Mangistii xiyya lubbu. Bareedaadha namni. Takkitti. Aishaatu shamara godheera. Yaa, tap tap godha uummata. Takkitti na dhagaye. Maal jettee hojjaa? Wantaan jiraan Jaarsaa fi deemu. jaartiin wal bira dubbatu silaa eeti. Ati nurraa dubbadhu. Lubbu bara oggaa dubbatte bootaan dubbadayyeeti. Ee, beeytaa, jaarsaa jaartiin dubba. Walirraa qaama. Eessarraa hin qaanfadha waan ta'eef bakka afirraa suutuma gadi dubbadde hin jeeba. Ifan arsibaa. Rabbi sirraa, Rabbi si haa kabaju akkuma na kabaje kanatti. Amiin. Jaartiin tawaayaa qabdu jaarsa kabaja, waan hin qabne hin kabaju. Ee, na haasofsiisaa rafattan. Haasaa aadaa Oromoo haasawa haasawa. Warri seenu kun dubbatu ture, Arafaat hin dubbiftu. Warra amma seenu kanneen hin dubbiftu, maa jedhanii ta'an. Dubbataaree, waalaikum salaam, baga nagaan dhuftan. Akkam, fayyaa keetii? Jirtaa, soddaa kiyya. Arsii bahaa. Nagaa qabna. Akkamati jirta? Arsii, soddaa kiyya usaa. Maal itti qannate? Soddaa keetii miti, warra keetti kaa dubbee. Rafat moo rafeeti? Soddaa kiyya arsiin. Warra keetti malee soddaa miti. Soddaa jette, warra gurgurattee bara. Yoo itti Warra keeti? baay'ee. Ee, warra keetii jira. Waan itti gurgurtee maal? Ayyee, warra kiyyaa. Ee, akkasii deebi, akkasii deebi. Akkas taate yoo soddaa ittiin kana jechuudha lubbu. Guys, tap tap godha uummata. Kana kenneef soddaa jedhama, isaan warra dargee soddaa nuun jedhee, maasha Allah, akkasitti deema. Akkasii miti, garuu waan bira dhiifama. Akkasuma warra soddaadha. Warra isii irraa hafetu soddaadha malee isii miti, isii warra dhatte, isii warra jechuudha. Ee, akkas obboleessi keessa. Ee. Obsaan obsaafaatu warra soddaadha. Akka nagaa biyyee nagaa qabdaa, akkam jirta, baddee guyyaa meeqa argadheen darsuu diddee. Jira wallahi lubbiyyee, Odaa. alhamdulillah. Oo, ni dhaga, ni dhaga. Gadi hin jiru, dubbadhu gaa. Odaan du'e. Ani Odaa maal maal dhaggeeffadhu? Wayin sii maal dhaggeeffadhu? Wayin sii maal dhaggeeffadhu? Ani jiru. Arafate. Akka ibsishaa sanfaatti hojiirra oolchaatii fuudhaan agarsiisaa, yookiin ani guyyaa sani wallaahi billaahi shillimaata na biraa qabdan yookaan. Yookiin maal? Asii si fuudhuma. Fuudha. Anaaf eenyu wal fuudha? Warrummaa nama lubbiyyee lubbiyyee jedhu kuni si haa fuudhu yookiin ofirraa ulaa taanii taan deddeebiin Seefifatti wal fuudhaan jooni. Duratti maal jedhu? Fatiin obboleessatti. Dha Ija. Ilkee Lubbiyyee arsii gosa fuudha jedhu. Obboleettii biyyaa ilkeen si waa gatina. Fuudha. Obboleetti. Lubbiyyee arsii gosa Salaamu fuudha. alaikum. Waalaikum salaam Naziifaayyee. Harfoo Oo lubbu. sila dalagaarra ture beektaasillee yeroo dhufu cuftee baatee Lubbuma jecha isiin jettu kana adda sana jaawannaa. Oo Naziifaayyee. Xiqqoo waan an siin jedhu lubbuye. Sila dalagaarra ture siin jedha dhiifama kanaaf sirraa bu'e asii malee. Rakkoon qabu lubbuyyee. Jiraadhu qabxii. Ammallee damdee dalagee of dalagaa finne. Alhamdulillah finneerra. Akkam? Arafaatti Aishaa Oromoo dhiiraa kan dubban. Egaa lubbiyyee. Aishaa kan shamara dhiiraa Uummanni isaa lubbiyyee eegale anaabatis ni eegala. Tagitti gisee feeteetillee inni gataase. Arafatee obboleettii isinii kenne gaatiiti akkittiin irra lallaalina. Maal rakkoon qabu takkitti walumatti haasofna malee. Dilasii Dumaashii miti. jedhii laata. Dumaashii jedhiin dumaashii. Maali maqaa akkuma asirra jiru ni yaama. Eega natti himte booda ni jaan garuu. Dumaashii ta'e tarra booda. Maaya taate. Arafatammoo obboleettiidha. Biiftuu fidi haa dhufu. Arafaat kana garuu isiin. Maaya. Du'aayin godhe. Namni ammoo maaliif dirree bahanii yoo addeeffatan. Jaluma tanaa ol feetu Dirreenis kan itti Oromoon. Du'aayin kee walamte. Maayet. Jaluma dhufeetu maa warra haasoo diyaaloogii wajjin haasoo kunu. Akkasiimi. Isiin abbaara gaaffatii haasaa numetti. Guys, complete godha. Arafat markaba isin hin dadhabdu isinummaan hin dadhabina. Namni keenya beeyta. Nama fuutee siree gubbaa keessattu. Haati deemtuun an dadhabu jaakaa haati deemtuun. Ofii isaatii si dadhaba. Ati hin dadhabin. Garuu fatii waan jaamu sun haalli manaa baan qabdi moo zaayira? Warra magaalaa Arafat. Silaa isiin himtee yeroo adda sun ajaa'iba. Mee gaafadhu yoo isin jecha kanarraa jiru jirte. Arafaat mee waan inni jiru kanarra maal jettaati? Bye bye bye. Te wolo sana wayyo. Guddiga takkitti illee itti naaseen Irratti dawwalan irratti dawwalan na fakkaata. Fatii irratti dawwalee. Dawwalullee homaan feetu dhiisi. An beeku akkuma nagartee jaalaltee irraa na qabdi. Kanoo isin hin jedhanii bara. Hajii haa jiraatu jireenya mataa isii jiraatti dhiisaa isin hin jedhanii bara. Yoo wal Odaa maaliif argatanillee homaa fidetta qoy? jechuun Jireenya mataa isii haa jiraatu. Nama rabbiin ol qabee namni hanga fedhe qabuu hin danda'u dhiisaa. Namni dhalaa Dhiibati bara wajjin jaalatin dhageeffadhu baasii fi obboleessa. Wallaahi. Adagaa. Wallahi haaluma keessa kanaa hojii irratti. Duraan viidiyoo isii fidee nagare dhugaa dubbachuuf viidiyoo isii fidee nagare akkatti irra dabarsaan ture daqiiqaa takka firran taa'u amma bar fiiduu isiitiin laaluu fadhee. Rabbi nu argisiisaa rabbi. Ee wallaahi duraan viidiyoo isii argaa hin danda'u. Gizeen isii Namuu jireenya mataa isii jiraata. duraan gaa jireenya gaa fakkeenyaaf namni kun akkaatarra ol fadhaame duraan osuma nama isii akkana godhu duruun Amma namuu jaalalti jaalatee jaalattan kan akkas taatu. Rabbi biraa jaalatan rabbi biraa jaalatan wallahi ammallee dhiiba isaatii lubbu. maalati yaa'ina Arafat kaatu abootayya. Tuyyee. Looneem qoy. Akkamii jirtanii? Wayyaa. Jiru. Dhiiba siyaasii bulu. Nagaya fayyaa alhamdulillah galata rabbi. Du'aayii boodetti deemana takkitti qoy du'aayii boodetti deebina. Lubbu lubbu. Laal xiiba rabbi siyaasii buun jeeni bara ammaas inshallah. Akkamiin jirtaa Yoo nafsi? neemi gaaffii si gaafadha. Qoy gaaffii si gaafadha. Wallahi hin beeku. Maa jette? M maal gaafii maal gaafachuu feeti? Ay jalqaba yoo suura isii argu ilaalu natti hin tolu waan jette na fakkaata. Eeree duraan gaa osoo jaalalti nan qabin gaa. Amma jaalalti Amma qabeedha. wal kutte teenya Egaa lamaan amma diinii qabameeti sabbaree miyaan kan obboleessa inni rabbi amma maal taate? dubbatu jiru maal irraan dubbatu jira? Kas taanaan kaa odaa dubbisi. In sabbartooti. Odaan maali? Isumatti biraaran dhimma jaalalaa nama biraan hin gahu. Maal jette maal jette? Obboleessi kee maal jette nageenya? Amma namni kan hin jeeyote akkam taate akkam jettati? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa. Biiftu namni suuraa tiyya ta'a. Ati mana jalaa dubbatuu diddanii. Suuraa tiyya irra kan jedhamu naan jette kulli keessan dafa. Oo lubbuyyee. Jiraadhu obboleettii oliillee waggaa 1000 meeqa jiraadhu. Wayi. Anaan jette lubbuu. Akka jiraanne walumaan. Biiftu. Sagaleen na dhageessuu diddanii bara. Wayi. Biiftuu taa kan ziifaa lafa odaa takkitti dafa suuraa kiyya irra haaya. Hayyee tole. Haadhoo suuraa miti waan fedhe sii ta'a. Rabbiin Baay'ee yaalta. kana Dafa. barbaade yaa Hundi keessan karraan kaayyan gadi Jara jalaan baafadha qoy. Dafa. Biiftuu. Akkas taanaan noo neemi naa kaatu jalqaba. Isa jaaladha. Jalaan baasaa qoy. Qoy jalaan baasaa. Jala seeni. Dafa. Let's go. Odaa deematis hundi keessan. Hundi keessan. Biiftuu. Dubbiyyeen jalqaba noo neemi. Irra kaatuun. Wayi. Biiftuu. Wayi. Dura fidumee suuraa bareedduu. Jala naaf ergi. Jala naaf ergi. Qoy keessa biraa bilbila biraatiin jira. TikTok kiyya jala buufadhu. Tole buusutti TikTok jira. jala. Akkana laal. Jalaan buusutti jira qoy. Suuraa miti waan barbaade sii ta'a ishee goota namaa mangistii jaalalaati sii jedhaa jira. Ani waan na ajaa'ibe immoo. Ani waan na ajaa'ibe. jira. Haga duraanii hin argin irraan tan Arafaat. Arafaat. Lubbu. Kalee ijaan kana na aarsan yaabo. Ee bada hiyyeessa. Ee bada hiyyeessa. Wannan Ee bada hiyyeessa. Wayinuu na aarsa. Kan hin jennees ilma jire walumaa keessa jira hin dhaggeeffatu siifin ilma namaati waan. Harki irra baay'ee harki irra baay'ee warra ammaan tan erga isiin wanni dhuftee bar faaru. Ka duraan itti Namni beekumsa waan biraan haasena namni hundi akkasuma. Namni duraan beekamtii qabaachuu dhabuu mala. Eeganaa beekamtii gizee qabaatee booda akkas. Dhaggeeffadhu namoo ka gaafa biroo suuraa isiin galaqiftee jibbullee numa jira ka jaalatallee numa jira dhaggeeffadhu siifin namaati. Yeroo nu haa ta'u jirraan booda Akka kiyyatti jalqaba mana tolteera jalqaba. 100% itti qoosattu. 75% itti qoosattu. Biiftuu. Itti qoosattu dha. Hanga sanillee wanti kun akkatti nama dubbatti dhugaa. Biiftuu. Kindee. Dhaggeeffadhu. Kan kuttee jirtu dhiisa. Maal kaate Abbaa siifin olee himaan tana maal fedhee kaaliqni guddaan jedhe raayyaan. Dhiisi. Rabbii ol qabe eeg qaba ilma namaa ol qabaa rabbiitii jee. Dhaggeeffadhu siifin namaati. Kalas Sararri biraa dhufteef. Yaa isinis. Waaw waaw waaw. No one, Lola no suuraa one. kiyya irra haaya amma rakkaata keessa. Akkitti suuraa kiyya irra haaya. Woy. Arafaati. As bahi meeqa as bahi. As bahi. Arafaati. Arafaati. Oh. Noo neemi maa buufte reefta naa suuraa kee irra kaatee ture bara. Arafaati as bahi re. Giftii si dhungatu si kenna. Ayyee. Noo neemi deebisi. Eh? Noo neemi deebisi. Noo neemi kadhu sana suuraa kee irra kaatee ture maa buufte. Siira buusaa fara. Kin jira sosai turan dira. Deewul ulfatte. Arafaati as bahi re. Taakka. Ayyee ayyee. Achi faladhu kaa. Akkaawuntii biraa keessa wanni TikTok biraati. Yoonee deebisi. Maaliif asin baa ture? Qoy haa kompilikii godha haa nuti shontaa neetwoorkii naatu qabu deemu bila. Rafuutti jirtaa odaan? Nafti hin jiru cisitti hin jira. Taaftaaf godha ammatu. Uummanni maaliif keessaa gayyaa? Hindee. Neetwoorkii buusaa natti fakkaata. Yoonee misa palee mucaa suuraa kee irra kaatee kanal deebisa Arafaati. Bari neetwoorkiidha kompilikii godha jeenka. Ana godhaa akka kiyyaatti gara kiyyaan. Mucaa taanitti jira keeriyaa. Fixutti bakka nama hin deebisanii mi? Yoonee qaataa siyyaara bara. Qaataa siyyaara be. Akkuma gabbii na feetiin kee. Neetwoorkii si darbe. Hayi garuu isii maddiin dhufe samma. Bira teettee bara. Natti tolee jira. Bakka natti tolee jira amma. Keerumaa buute. Duraayyuu keerumaa buute. Garuu namni dantaa siin qaban Yaa taaftaaf godha ammatu. Laa isii waan isin itti jirtu. Gadii tana taa'u olii tana taa'u jasseem.